Idha shamsu kuwwirat, hogguu aduun walin maramte, bakkaa fuudhamte jechu. Idha shamsu kuwwirat, hogguu aduun maramte ibidda darbamte. Wa idha nujuumu nkadarat, hogguu urjiin harcaafamte bahara keessa gad naqamte. Wa idha aljibaalu suyyirat. Badiidhaafii miti, warra isaan gabbaruun xiqqeessuudhaaf. Maarre tahta naar. Bahara kana ibiddaa jala jira, boodochumaa wali qabata. Namni achitti yoo akkam? Eessatti? Bahara kana. Hin gubatu, hasa dalaguma isaati, akkuma dalagaa isaa ta'a. Dalagaan tun ta'e suma baafti, yoo dalagaan ta'e gaarii taate. Idha shamsu kuwwirat, hogguu aduun maramtee ibidda darbamte, isiin qixaaxamuufiimi, warra isaan gabbaruun xiqqeessuufi aduu fi ji'aahu. وإذا النجوم انكدرت، وإذا النجوم, hogguu urjiileen انكدرت, samiirraa harcaafamtee baharan naqamte. وإذا الجبال سيرت, hogguu gaaroowwan illeen bakkaa buqqaafamtee bakkaa deemsifamte. وإذا العشار, gisee hashaarri maya baatii 10 illeen عطلت, onfamte. وإذا العشار, giseedha hashaan dorrobaa عطلت jechuun onfamte, lafa dhiifamte, abbaa isii tiisu dhabde jechu. وإذا الوحوش حشرت, gaafa makluuqan gaaraatillee wali qabamte, bineensi gaaraa gaafa wali qabame bakka takkatti jechu, akka walirraa kafalattuuf jecha, akka addunyaarra wal miite, waani addunyaarra wal miite walirraa kafalachuuf, gaafa bineensi afaan hin beeyne walirraa kafalatu, maalayyaa ilma namaatii jechuu kanumarraa fudhatta duuba. وإذا الوحوش, yoggaadha makluuqni gaaraa حشرت, wali qabamte, adurree fi hamtuunillee wal bira fidamti, guyyaa sun wal nyaachuun dhaqqabdu jechuu bar. Aaya, maalimmaas guyyaa san ammaas qeeyransinii fi quruphoonii fi reetii waluma bira dhufanii walin tuqan jechu. وإذا الوحوش, gaafa makluuqni gaaraa, bineensi gaaraa حشرت, wali qabamte. وإذا البحار سجرت, gaafa baharoowwaniis سجرت jechuun shidamte, ibidda taatee gaafa shidamte jechu. وإذا النفوس زوجت, gaafa lubbuunis qindeeyfamte qaama siitti, takkaa'u qooqaan qooqatti, hamaanis hamatti gaafa qindeeyfamte jedhaniin, qooqaan qooqaa wajji, hamaan hamaa wajji, takkaa'u lubbuunii fi qaamni gaafa wali qindeeyfamte jechu. وإذا الموءودة سئلت, hoggu ijoolleen xixiqqoon dhimatti jeefamtelleen gaafatamte, nama isii dalagu suniin boochisuuf jecha, nama isii dalage, nama isii ajjeeseen xixuuf jecha. بأي ذنب قتلت jee gaafata Rabbiin. Mee ati daa'imaa hoyi xiqqashoo, mee badii maaliif ajjeefamtee ja'amtee, ijoolleen xixiqqoolleen hogu gaafatamte, warra isii dhimatti ajjeeseen boochisuuf jecha, walirra fideeti abbaa ilmoo ajjeese, daa'ima gartee gaafa xiqqashoo warri xiqaalaa dhalee gatees, abbummaan haadhumaa fi abbaan ilmoo dhalanii ijoollee dhalaa dubra gaafa dura awwaalan sanis walirra fidamte, ati daa'ima xiqqashoodha, mee maaliif haadha abbaan kee kun sijjeessan gaa, mee ati maaluma balleessite isaan mucaan jechuun, isaan kanaan rifachiisuudhaaf ije, isaan kanaan boochisuudhaaf ije, isaanin xiqqeessuuf ije. Yaa Rabbi, kun orma ejjanii naa gaafadhu jettee mucaan himannaan rabbanti jechuudha, bilaashuma najjeessan jette. Gaafa akkasitti ijoolleen daa'imummatti ajjeefamtelleen gaafatamtu. وإذا الصحف نشرت, gaafa galmeen dalagaa ilma namaa gargar banamtee si dura kaayamtu, guduraa maramtee jirti, cufamtee jirti. وإذا الصحف, yogguu waraqaan galmeen dalagaa ilma namaa نشرت, gargar banamtee qar'e siin jaan, اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا guyya siin jaan, galmee te'atummaan irraa dubbifadhu, atuuf irratti ragaadha gaafa namaan jaan sun, ka aboo dubbiin jabdu ka guyyaa akkasii akkasiin dalage, guyyaa akkasiitti subiini dhiifte, guyyaa akkasiitti salaata dhiifte, guyyaa akkasiitti sharmuuxa goote, guyyaa akkasiitti zinaa daleeyte, guyyaa akkasiitti dhala harka fuute, guyyaa akkasiitti akkas goggoote kana jettee namuu ofirratti qara, hojii isaa namuu ragaa fi bahee jechu. Gaafa galmeen dalagaa ilma namaa banamtee namuu dubbiseerraa waan dalage fi ragaa bahu jechu. وإذا السماء كشطت، gaafa samiin diigamtee bakka buqqaafamte jechu. وإذا الجحيم سعرت، gaafa ibiddi jahannamilleen shidamte. Amma duratti achi duratti hin shidamne, shidamte guyyaa sun itti oowwifamti jedhan, guyyaa sun itti hammeeffamti jedhan. La guyya jahannamiin akkaan shidamte jechuu, itti jabeeffamee itti ziyaadaatti godhame. وإذا الجنة أزلفت، gaafa jannannilleen namaa dhiheeyfamte. أزلفت jechuun dhiheeyfamu maga Rabbiin akkuma fedhe sii mul'ise, gabroottan isaatiin mul'ise. Haay, bakkaa deemte jechuullee miti, siif dhihaatti gaa. Waan takka Rabbiin asuma dhiheesse kana laala jirtus si bira fiduu danda'a. Beek, mobaayiluma kana irrattu, kaameeraa irrattu waan sirraa achi fagoo akkanaas dhiheessuu numa danda'anii maalayyaa dalagaa Rabbiiti gaa. وإذا الجنة أزلفت، oggu jannanni dhiheeyfamte dirree qiyaamaatti gabrootan Rabbiitiif as dhiheeyfamte, gabrootan Rabbii arkan jechu. علمت نفس ما أحضرت، علمت نفس، lubbuun ilma namaa guyyaa suni beeyti. ما أحضرت jechuu waan jarraaqatte guyyaa sun beeyti. ما أحضرت jechuu waan fidatte guyyaa suni beeyti. Nam waan fidattan, khayrii fidattani, sharrii fidattanu, guyyaa sun beekuu jiraattanii, guyyaa sun beekuu teeysanii galmee teeysan irra dhuftee haa. علمت نفس، lubbuun beekuu fiteeysi. ما أحضرت jechuu waan fidatte beekuu jiraatti, khayrii sharrii irraa waan carraaqqatte. فلا فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم. Akkasi. فلا أقسم، nin kakadha jaamma Rabbiin، بالخنس، urjii guyyaa dhukachaa deemtuun kakadhe.